Akkam jirtu maatiiwwan Taaddituuf kan biyya keessaaf ala teessanii barnoota keenya hordoftan. Egaa har'a barnoota keenya kan waliin qabannee dhiyaannee waa'ee dhimma marii keenya kaleessaati. Dhimma marii irratti kaleessa gaaffii isin gaafadheen ture tamsaasa kallattii jechuudha yuutuubii irratti. Tamsaasa sana irratti gaaffii an gaafadhe keessatti maal ture jechoota sagalee jabaa qabanii 3 naaf barreessaa jedheetan ture. Haa ta'us immoo sa'aatii sana irratti yeroo gaafadhe namni kamiyyuu namoonni murtaa'anis giddugaleessa dhufanii galanii turanii. Haa ta'us malee jechoota sana gaafannaa barreessaa jedhu naaf barreessuu hin dandeenye. Koomentii jalatti yaada sana naa barreessaa jennaan kan naa barreessuu ni dhibe. Haa ta'us deebiseen immoo gaaffii makanaa waa'ee jechoota sagalee jabaa irratti wanti isinii hin galle jedhee gaafadheetan ture. Yookiin immoo sagalee jabaan isiniif hin galle jedhee gaafadheetan ture. Harki hundumtiyyuu harka 100 keessaatii filannoon geggeeffame bifa filannoodhaaniin tamsaasa kallattii irratti isiniif dhiyeesseen ture. Harki 100 kamii jechoota sagalee jabaa kana irratti nuuf hin galle jedhee. Egaa anillee kunoo fedhii keessan irratti hundaa'ee wanta isiniif hin galle kanaa akka isiniif galuuf jecha gara keeyyataatti utuu hin darbiin har'allee gaaffii keessan kaleessaa irratti hundaa'ee jechoota sagalee jabaa qabadhee isinii dhiyaadheen jira. Maarree isinirraa moo kan eegamu warra maatii keenya hin taaneef yuutuubii keenya sheer gochuu hin dagatinaa. Akkasumas immoo warri kaleessa nuuf hin galle jettanii viidiyoo darban irrattis waa'ee jechoota sagalee jabaa isiniif hojjedheen jira. Viidiyoo darban irraallee ilaaluu dandeessu. Har'allee salphisee jechuma sagalee jabaa sana fudhadhee ibsa saawwalii fi hima itti ijaaree isiniif qabadhee dhiyaadheen jira. Maarree kallattumaanii gara barnoota keenyaa. Akkuma beekamu mata dureen kun maal jedhaa? Jechoota sagalee jabaa qaban. Irran deebi'aa. Jechoota sagalee jabaa qaban. Gaaffiin keenya kaleessaa maal irrattidhaa? Jabaa iddoo jedhu kanattidhaa jechuudha. Jechoota sagalee jabaa kunoo isa kanarratti gaaffii isin gaafadheetan ture. Jechoota sagalee jabaa qaban naa barreessaa koomentii jalatti jedhee isin gaafannaan namni barreessu ni dhibee. Haa ta'us immoo deebisee wanti kun isiniif hin galle jedhee gaafan gaafadhu harka 100 keessaatii 100 maal irratti filannoo geggeessee nuuf hin galle irrattidha kan inni geggeessee jechuudha. Marreenis fedhii keessan isiniif guutuuf qabadhee isinii dhiyaadheen jira. Har'a kallattumaanii nu hordofaa isiniin jedha. Akkuma isiniin jedhe kuni jechoota sagalee jabaa qaban. Walumaa galatti jecha sagalee jabaa jechuun dubbifamaan gosti tokko al 2 olitti aanee yoo barraa'ee jecha sagalee jabaatu uumamaa. Irran isiniif deebi'aa. Jecha keessatti dubbifamaan gosti tokko al 2 olitti aanee yoo barraa'ee jecha sagalee jabaatu uumamaa. Egaa akkuma beekamu dheerachuu fi gabaabbachuun sagalee qubee dubbachiiftuu irratti hunda'aa jenneerra. Qubee dubbachiiftuu isheen kan jedhaman eenyu fa'aan isaan warreen akka A, E, I, O, U warri jedhamanii qubee dubbachiiftuu jedhamu. Fakkeenyaaf kun qubee dubbachiiftuuti ishiin kunii jechuudha. Kanaaf jechi tokko gaafa barreessinu dheerachuuf gabaabbachuu kan danda'u dubbachiiftuu kan irratti hunda'aa jechuudha. Warra 5 keessaatii dubbachiiftuun isheen tokko isheen jalqabaa eenyudha? Kunoo isheen akkanarra oofaa jiru jedhu halluun kun irra deemaa jirtu kun qubee dubbachiiftuu jedhamti jechuudha. Kanaaf barnoota keenya yeroo darbee keessatti dheerachuu fi gabaabbachuun sagalee maal irratti hunda'aa? Dubbachiiftuu irratti yeroo hundaa'u jabaachuun sagalee immoo dubbifamaa irratti hunda'aa jechuudha. Jabaachuun sagalee dubbifamaa irratti hunda'aa jechuudha. Akkasumas jecha sagalee jabaatiif hiika nuti laanne
barnoota keenya yeroo darban keessatti dubbifamaan gosti tokkichi al lama olitti aanee yoo barraa'ee jecha sagalee jabaatuu uumamaa jenne. Eenyu dubbifamaan? Dubbifamaan kan jedhamu kunoo asiitii kuni qubee dubbifamaadha. Inni kun maalla? Maa jennee barannee turre. Garuu maa jechuu hin dandeenyu. Ammallee jechuu dandeenya. Maaliif maa jenna? Keessa beekettiidhaan qubee dubbachiiftuu sagalee isheen qabdu qubee dubbachiiftuu kanatu duukaa jira. Maa inni jennu ammasiitti waamaa jechuudha. Barattoota sababa isiniif hin galle malee keessa beekettiidhaan qubee dubbachiiftuun yoo jiraattee dubbifamaan kunii dubbachiiftuu taantoonii waamamaa jechuudha. Fakkeenyaaf qubeen kun maaliif maa jechuu dandeenye? Qubee dubbifamaa dubbachiiftuu aatu iddoo kana jiraa jechuudha. Keessa beekettiidhaanii maa yeroo jennu qubee dubbachiiftuu aatu jiraa jechuudha. Osoo qubee dubbachiiftuu eegashinee kun akkamitti dubbifamaa mee jennee dubbisna. Osoo iddoo kana gashinee kun akkamitti dubbifamaa mii jennee dubbisna. Utuu oo gashinee kun akkamitti dubbifamaa moo jennee dubbisna. Utuu uun asitti galeetii muu jennee dubbisna. Kanaafii dubbifamaanii sagalee mataa isaa hin qabu. Haa ta'us malee jabaachuun sagalee dubbifamaan gosti tokko yoo walitti aanee barraa'ee jecha sagalee jabaatuu uumama. Mee as ilaalaa. Kun akka baranne keessatti qubee daadha. Daan kunii qubee dubbifamaati. Dubbifamaan immoo baay'inaanii meeqa ta'uu? 21 ta'uu jechuudha. Dubbachiiftuun immoo 5. Kana waa'ee qubee irratti isiniif dalageen jira. Kanaafi dubbachiiftuun isa kami? Dubbifamaan isa kami? Isa kana barnoota darban irraatii ilaalaa. Haa ta'us malee qubeen kunii walumaa gala warri jechi sagalee jabaa nuuf hin galle yoo warri jettanii dubbifamaan gosti tokko al lama walitti aanee yoo barraa'ee jecha sagalee jabaatuu uumamaa jechuudha. Amma kunii jecha sagalee jabaati. Yeroo dubbisnu kunii madda jedha. Maaliif jabaatee? Qubee daashee kanatu al lama olitti aanee barraa'ee jechuudha. Qubee daa kunoo halluu diimaadhaanii kan itti akkasiniif galuuf akkasisiniif godhee jechuudha. Kanaafii madda ka jedhu jecha sagalee jabaa ta'aa jechuudha. Maaliif jabaate yoo jettan dubbifamaan gosti tokko al lama olitti aanee waan barraa'ee jiruu fi maal ta'aa? Sagalee jabaataa jechuudha. Gaafa dubbisnu jabeessinee barreessinaa jechuudha. Kanaaf isin jecha afuuraan sagalee keessan keessaa ba'uunii jechi kun jabaa moo gabaabaa moo dheeraadha ka jedhuuf itti yaadanii barreessituu jechuudha. Kanaaf madda yeroo jennu dubbifamaan gosti tokko al lama olitti aanee gaafa barraa'u jecha sagalee jabaatuu uumamaa jechuudha. Akkasumas immoo barattoonni keenya sagalee jabaa jechuun maal jechuudha jedhee yoo barsiisaan isin gaafatee yookiin abbaltii isiniif kenne yookiin qormaata irratti isiniif kennee sagalee jabaa jechuun dubbifamaan gosti tokko al lama olitti aanee yoo barraa'ee jecha sagalee jabaatuu uumamaa yookiis jecha keessatti dubbifamaan gosti tokko al lama olitti aanee yoo barraa'ee jecha sagalee jabaatuu uumamaa jechuudha. Hiika nuti kenneef eenyuufi jecha sagalee jabaa kanadha jechuudha. Kanaafi jechi kunii madda jedha. Madda kanaan immoo deebisnee hima ijaarra. Caasaa keeyyataa keessatti akkaataa barnoota isiniif ibsaa turetti maal jedheen ture? Qubeef qubeenii sagalee ta'uu jennee ture. Qubeef qubeen sagalee ta'uu. Sagaleef sagalee yeroo jedhamu qubee dubbifamaa kanaaf qubee dubbachiiftuu A kana walitti sagalee maal jedhu arganna? Sagalee maa jedhu arganna. Asii immoo qubee dubbifamaa kanaaf qubee dubbachiiftuu kana walitti daa jedha. Sagalee daa jedha. Sagaleewwan kun lamaan immoo dhufanii maal ta'uu? Jecha ta'uu jechuudha. Jecha maal jedhu arganne? Madda jedhu arganne jechuudha. Jechaaf jechi immoo walitti dhufanii maal ta'uu? Hima ta'uu jechuudha. Himaaf himni immoo walitti dhufanii keeyyata ta'uu jechuudha. Kanaaf taaddeentuu
osoo keeyyatan dhaqeen himni akkamittiin ijaarama ka jedhullee barnoota isaa erga eegalee oolee bubbulee jira. Kanaaf akka fakkeenyaatti jecha madda jedhu kanaanii hima baay'ee ijaaruu dandeenya. Anamma jecha madda kana fudhadhee hima 3 asirratti isiniif ijaareen jira. Mee madda kanaan ilaalaa. Madda bishaan dhugaatii. Madda bishaan dhugaatii argitanii? Madda kana fudhadhee maalin itti dabale? Bishaan dhugaatii. Isa booddee maal ta'u? Hima maal jedhu arganna? Madda bishaan dhugaatii jedhu argannaa jechuudha. Tokkoffaan kun maal jedhaa? Madda bishaan dhugaatii jechuudha. Kun hima miti. Kun jecha miti. Himadhaa jechuudha. Hima. Maaliif jecha kana fudhannee himatti ijaarree jechuudha. Ammallee itti fufee jira. Asitti immoo maalin jedhee caalaan madda galii qaba. Caalaan madda galii qaba. Hima caalaan madda galii qaba jedhu keessatti eenyuunidha kan nuti hima ijaarree? Madda kanaanii jechuudha. Madda kanaan isinillee hima 1000 ijaaruu dandeessu jechuudha. Himni sadaffaan maal jedhaa? Abdiin madda galii hin qabu. Abdiin madda galii hin qabu. Maal fudhanneeti kan kana ijaarre? Madda kana fudhanneeti jechuudha. Kanaafi isinillee koomentii jalatti madda kanaanii hima garaagaraa nuuf ijaaruu dandeessu jechuudha. Tokkoffaa jechi sagalee jabaan maal akka ta'ee fi jecha sagalee jabaa kanaan immoo deebisnee hima ijaaruu akka dandeenyu. Kanallee isin kakaasaa hedduu isaa ijaaruu dandeessu koomentii jalatti nu barreessaa al tokko isiniif dubbisaa jechuudha. Kun madda. Himni kun immoo maal jedhaa? Madda bishaan dhugaatii. Madda bishaan dhugaatii. Inni ittaanu caalaan madda galii qaba. Caalaan madda galii qaba. Inni sadaffaan abdiin madda galii hin qabu. Abdiin madda galii hin qabu jedha. Kun maal irratti hundoofneeti? Jecha sagalee jabaa irratti hundoofnee ittiin hima ijaarree jechuudha. Ifa akka ta'e abdiin qaba. Barnoonni keenya ittuma fufee jira. Egaa akkuma beekamu kunillee maal jedhaa? Warri dubbisa hin dandeenye jechoota sagalee jabaa qaban jedha. Sagalee jabaa kanaan asitti immoo maalan fudhadhee? Jibba. Waa'ee sagalee jabaa hima itti isiniif ijaareen jira. Hiikaasaa isinii kenneen jira. Kanaaf kunii tokko jecha sagalee jabaadha. Akka maaliif jabaatee? Dubbifama al tokkotu al lama walitti aanee barraa. Eenyudha isaan dubbifaman as keessaa? Jibba iddoo jedhu keessatti baadhaa jechuudha. Amma baanii tokkodha garuu al lama walitti aanee barraa'ee jechuudha. Dubbifamaan gosti tokko al lama walitti aanee yoo barraa'e jecha sagalee maaliitu uumama jenne? Jecha sagalee jabaatu uumamaa jenne. Jibba kanaan immoo deebinee hima ittiin ijaarraa jechuudha. Isinillee hedduu ijaaruu dandeessu. Jibba kanaan akkaataan itti ijaare ilaalaa. Ani jibba namaa hin qabu. Maal jedhaa? Ani jibba namaa hin qabu. Ani jibba namaa hin qabu. Himni lammaffaan namni maaliif nama jibbaa? Namni maaliif nama jibbaa? Gaaffiidhaa jechuudha. Beekamu gaa. Maal nuti garuu kaayyoon keenya maalidha? Maaliif akka namni nama jibbullee hin beeku? Haa ta'us malee immoo kanaan gaaffii ijaaruu dandeenya jechuudha. Kanaanii hima ijaaruu dandeenya jechuudha. Himni keenya sadaffaan maal jedhaa? Jibba keessa waan gaariin hin jiru. Maal jedhaa? Jibba keessa waan gaariin hin jiru. Jibba keessa waan gaariin hin jiru jedha. Isin amma hima jecha jibba jedhu kanaanii hima 1000 ijaaruu dandeessu jechuudha. Koomentii jalatti maal gochuu qabdu isinii? Akka sagaleen jabaanii isiniif galuu fi kanaanillee hima ijaaraa. Anillee barnoota kanan kennaa jiru kanuma irratti hundaa'ee namni tokko erga kana barreessee sirna tuqaalee dabalatee keessattiyyuu himni tokko gaafa ijaaramu sirna tuqaalee qabaachuu qaba. Maaliif ergaa maalii inni dabarsuu barbaannu sana sirna tuqaalee malee dabarsuu hin dandeenyu jechuudha. Sirna tuqaalee immoo maal hojjennee jirraa? Tokko isaa faayidaa isaa viidiyoo darban irratti isiniif hojjedheen jira.
Isarratti immoo maal gochuu qabdu isinii tokkoo tokkoo isaa ilaaluu qabdu jechuudha. Faayidaa sirna tuqaalee tokko ishee maal akka isheen dabarsituu viidiyoo darban irraa ilaaluu dandeessu. Warra dubbisa hin dandeenyeef al tokko isinii irran deebi'aa. Kun maal jedhaa? Jibba jedha. Jibba kanaan hima ijaarre. Hima meeqa? Hima 3 ijaarre jechuudha. Hima kana mee haa dubbisnu. Ani jibba namaa hin qabu. Ani jibba namaa hin qabu. Ani jibba namaa hin qabu. Kunoo namni maaliif nama jibbaa? Namni maaliif nama jibbaa jedha. Himni sadaffaan jibba keessa waan gaariin hin jiru. Jibba keessa waan gaariin hin jiru jedha. Barattoota gaaffii kaleessa gaafattaniif deebii gahaa akka argattan abdii guddaan ni qabnaa. Kanaaf imalli keessan Taaddatuu waliin haa ta'uu isiniin jenna. Barnoonni keenya akkuma itti fufeen jira. Maal jedha mata dureen kunii? Jechoota sagalee jabaa qaban. Jechoota sagalee jabaa qaban. Jecha kun maalidhaa? Maal jennee dubbisna kana? Hawwii. Maaliif jabaate kuni? Qubee dubbifamaa waanii al lama walitti aanee barraa'ee jechuudha. Dubbifamaan al lama walitti aanee yoo barraa'e immoo jecha maaliitu uumama jennee jecha sagalee jabaatu uumamaa jenne. Kanaaf hawwii jedha. Hawwii kanaan immoo hima ijaaruu dandeenya. Hima meeqan ijaare? Asitti illee hima 3 isiniif ijaaree jechuudha. Kana jechuun waan isin hubachuu qabdan. Qubeef qubeen sagalee yeroo ta'u, sagaleef sagaleen jecha ta'a. Jechaaf jechi immoo hima ta'a. Himaaf himni immoo maallaa? Keeyyata ta'a jechuudha. Kaayyoon Taaddatuu maallaa? Keeyyata ta'a jechuudha. Keeyyataaf kan onnatee jechuudha. Keeyyata keessattis illee akkamittiin akka barraa'u, ulaagaa maalii akka guutu waa'ee keeyyataa illee irratti barnoota isiniif hin kennaa. Mee hima kanaa jecha kana fudhannee hima ittiin haa ijaarru hawwii kanaan jechuudha. Iddoo biraatiin hin finne. Hawwiima kana fudhadheetanii hima ijaaree jechuudha. Mee ilaalaa. Caaltuun hawwii barnootaa qabdi. Maal jedhaa? Caaltuun hawwii barnootaa qabdi. Himni lammaffaan karaa hedduu yaadaan jira. Karaa hedduu yaadaan jira. Jechi sagalee jabaa eenyudha as keessatti? Hima karaa hedduu yaadaan jira jedhu keessatti hedduu jedha. Maaliif elaa kun isinitti agarsiiseera. Maaliif jabaa ta'e kuni? Qubee dubbifamaa daatuu al lama olitti aanee barraa'ee jechuudha. Hedduun maal? Jecha sagalee jabaa bakka bu'aa jechuudha. Kanaaf karaa hedduu yaadaan jiraa jira. Inni itti aanuu namoota hedduun barumsa qabu jedha. Maal jedhaa? Namoota hedduun barumsa qabu jedha. As keessatti hima kana keessatti eenyudha sagalee jabaan? Hedduun isa jedhu ta'a jechuudha. Kunoo halluu magariisaan akka isiniif galuu fi itti isiniif baaseen jira. Walumaa gala kan isin qabachuu qabdanii sagalee jabaa jechuun maal jechuudha jedhamtanii yoo gaafatamtan, sagalee jabaa jechuun jecha keessatti dubbifamaan gosti tokko al lama olitti aanee yoo barreeffame jecha sagalee jabaatuu uumamaa jettanii barreessituu jechuudha. Bifa barreeffamaatiin viidiyoo waa'ee jechoota sagalee jabaa irratti viidiyoo darban keessatti isinii hojjedheen jira. Warri barreeffama isaa barreessuu barbaadan immoo achirraa argachuu dandeessu jechuudha. Jechoota sagalee jabaa sana keessatti barreeffamaan illee isinii kaa'een jira. Ammanii kana yaadatti qabadhee yaaduma keessaan isinii jechaa jira jechuudha. Kanaafi barsiisaan eessaa dubbisaa jira, eessaa dubbataa jira kan jenneefi ani yaada kiyya keessaa waanan isiniif ibsaa jiruuf isin immoo barreeffama isaa viidiyoo darban irratti ilaaluu dandeessu. Al tokko irra deebi'een isiniif dubbisaa jechuudha. Maal jedha kuni? Hawwii kanaan gaafa hima ijaarru caaltuun hawwii barnootaa qabdi. Caaltuun hawwii barnootaa qabdi.
Himni lammaffaan karaa hedduu yaadaan jiraa. Karaa hedduun yaadaa jiraa. Himni sadaffaan namoota hedduun barumsa qabu. Namoota hedduun barumsa qabu jedha. Egaa barnoonni keenya har'aa maal turee? Mata duree jechoota sagalee jabaa. Kallattii tamsaasaa barnoota kaleessa waliin mari'achaa turre irratti sagalee jabaan isiniif galeeraa jennaan nuun gallee jedhee hundumtiyyuu harka 100 keessaa filannoo kan geggeesse waan ta'eef ani immoo fedhii keessan irratti hundaa'ee akka isiniif galuu fi jechaa fi himaan qabadhee isiniif dhiyaadheen jiraa. Marree barnoota koo har'aa irraa barnoota guddaa akka barattan abdii guddaa qabna. Ammallee kan isinirraa eegamu hiriyoottan keessaniif yuutuubii keenya sheer gochuudhaan bira akka nuuf qaqqabsiistan, akkasumas immoo warri maatii keenya taatan maatii keenya ta'uu qofti gahaa waan hin taaneef barnoota nuti isiniif qoonnu kanaa bakkuma teessan teessanii barnoota afaan Oromoo kanaa akka barattanii dandeettiiwwan afaanii arfan akka wal qixxeeffattan isiniin jennaa. Barnoonni keenya har'aa kan asirratti goolabnu ta'a. Barnoota itti aanuun hanga walitti deebinutti turtii gaarii nuuf qabaadhaa isiniin jenna.